sabboontu fi jiraan yeroo gabaabaa keessatti shaashambaa waliin jechuuf ka manni isaanii ballatee jira sarraatanya mana keessa jirtus imalashii gara biyya alaatti taasisuuf unkaan dasaalaachuu ta'alifoo ta'ali tahaat jibi hada inti maafimu abeet sabboontu ati moo dumbushbushee dawaa uy sabboontu akkattanan si yaaladhume garaa keessaa omaa hin qabdu ati kanaafi waaqni keetirree kana tamanturree wanta gaarii siif yaada jechuudha argite kan jaarsa kee duraanii sirraa fudhatte amma imalashii gara biyya alaa taasistee ati umurii san guutuu biyya alaatti gubattee dhuftee jaarsa kee sirraa fudhattee si eegdee amma immoo ishiin qooda ishii mana keessaa wulliqqi jettee baatee jechuudha ati immoo manatti galtee shaashambaa jechuuf jirta ka akkattiin gammadee har'a baxaamii ነው ደስ ያለኝ እኔ በቃ የሚያወራ ራሱ ጠፋብኝ በቃ በጣም ነጀላ ወልዳይ ስኔ ገለ አኒ ባየ ቶኮን ገመዴ ገመቹ ከሰ ደርቤ በቃ አከቲ ዱበዱዩ ዳቤ ባየን ቱሬ ዱፌ ጀቹላ ኢንስ ማል ሴታኒ ኦርዶፍቶታ ኮ ፋዮን መነ ገዲ ኢስቴ mana sabboontu fi jiraadha gadi dhiiste wulliqqi jettee keessaa ba'uu fi mee namni gammaddan mee jirra jedhaa mee namni gammaddan faayyoonii mana ishee gadi dhiistee ba'uudha fi namni gammaddan jira jedhaame koomentii jalatti jiraa jedha gifti in qoyyite baxaamii barfatte sii galee baxaamii barfatte በፊት ያታስብም ነበር አንቺ ዱር ሳይትያዱዩ ለምን ቆየሽ ነው እስካሁን ራሱ ለምን ቆየሽ ነው በጣም ቆይቴ ባየ ቱርቴ ጅርተ ያፋዮ ኦሶ sabboontu dambidoollo Itoophiyaa hin galini mana gadi dhiiste wulliqqi jettee ba'uu qabdaa ture shaqaalummaa tunaaf mala shaqaalummaa kiyyatti deebi'aa ijoollee kootisi haadha kootti kennadheeni gara hojii koo biyya Arabaa deemee hojjedhaa dursayyuu isatu simalaa ture jechuudha jiraani oggaa 15 muluu si danda'ee jira baay'ee si taaggasee jira jechuudha jiraani baay'ee si obsee baay'ee si danda'ee jira waan ta'eef amma immoo atiyyuu beektee gadi dhiistee mana gadi dhiistee wulliqqi jechuun kee akka sarraatanyaatti si jiraachisaa ture malee akka haadha fi haadha amanaati fi abbaa manaatti jiraachaa hin turre jechuudha inni dursumayyuu siin jedhe ishiinis yaada dhuftee beeruti galtee ana waliin jireenya eegalte malee ani jireenya takkayyuu ishee faana hin eegalle jaalallis immoo isheerraa nan qabne ani iriyaan kooyi isheen duraatisi kananani karoora jiraachus waliin qabu karoora maatii horachuus kanan waliin qabu sabboontu dambidoollo intala dumbushbushii sana malee ani intala faayyoo kan jedhamtu tana ijumaan argaa isheeyyuu hin fedhu ture dur kanan ishii beeku iddoo gabaa iddoo ishiin loon eegdu iddoo ishiin bishaan waraabdutti malee ani isheedhumaa hin beeku garummoo ishiini biyya Arabaa kana deemteeti kottu na fuudhi maalooyi kottu na fuudhi ani dandee kophaa koo biyya hin galu jettee amma sana dhaqee ani akkuma obbulummaatti itti dhiyaadhee dhaqee gaafan booledhaa fuudhu ani sirraa deemuu hin danda'u si jaaladhe jettee na waliin jiraatte malee jaalalli kiyyaa ana sabboontu dambidoolloo waliin turree jedheeti kan inni dubbate marree kaafaayyonis kana hunda garaa godhatteeti mana kootu diigamee ijoollee kootu bineensatu nyaatee abbaa manaatu narraa fudhatame dhuguma kee jettaayi
abbaa manaa namarraa fudhatteeti amma immoo akkana deebistee sabboontuu Dambidolloo jaarsa koonarraa fudhattee ijoollee koo hirufattan biste jettee kan kisii irratti bantu indoomitti gaafatamuu qabda. Abbaa manaa kan fudhatee sii malee sabboontuu Dambidolloo jiraa hin fudhanne jiraan duursumayyuu kan sabboontutii jechuudha. Kan sabboontutii jechuudha. Hiriyaa ishii takkas immoo maal deemi jettee jechuudha. Sabboontuuni durgummaa hin qabdu jaarsa qabdii ijoollee qabdii mucaa ishee fudhattee gara Addis Ababaa deebi'uu fi jiraa waliin jiraachuu fi gaafsan immoo abbaan manaa sabboontuu dhufee gaafa jiraadhanii niitii koonarraa fudhatte jedhu ni jiraan eecha abbaasaa seenaa. Abiibti sabboontuu fi inni abbaa manaa lammaffaanii qaata walii kan innasu qoyyitoal እኮ ተፋቱ በቃ እንዴ እነሱ ቆይቷል ከተፋቱ ቆይቷል ዮሲኒ ገለ jedhee afaan kana keessa makamalee waa biraati fi jechuudha. Yeroo tokko beektu namni osuma Oromiffaa nuti dubbannu afaan kun hin galuufi kanaaf jenneeti taqalaaqalaa jirra keessa baay'ee bataami taqalaaqalaa jirra. Kanaaf jennaani kanii በቃ በጣም ደስ ስላለኝ ነው በቃ የሚያወራት ራሱ ጠፋብኝ ወንቲን ኦዴሱዩ ነጀላ በዴ ጅራ ይቹዳ አረ በጣም ቶኮ ገመዴ ፋዮ ጃለላ መነ ኢሼ ዲስተ ውልቅ ጀቴ በው መነ ኢሼ ማለቲ ክራ ኬሰ ቱርቴ አቦ አዳ ኦጀቱ ጅራ ቱርቴ ማሌ ፋዮኒ ሃዳ መና ሂንቱሬ ማልፍ ጀናኒ አባ መና ፉዳቴ አባ መና ነማ ፉዳቴቲ waliin jiraachaa turte jechuudha. Kanaafi sabboontuun kaa amma gara Finfinnee gara Adaamaa deebiteet eenyu faana jiraa faana shambaa jechaa amma Adaamaa keessa shambaa jedhanii waliin jiraatu jechuudha. Faayyonu ta'aalii fooq ta'aalii tahaat jiibii haada intinti akkana jedhanii ishee ajajuu jechuudha. Tamasgeen yaa Rabbi sabboontuu rakkina sana hunda keessaa baastee biyya isheetti galchitee abbaa manaa hunda namni irraa fudhate kana deebistee fi gammachuu ishee hawwii ishee goottee fi gara biyyaa deebisuuf jettee galanni siifaa ta'u yaa Waaqa. Galanni siifaa ta'u sabboontuun summu homaa garaadhaan qabdu ko baay'ee miskiina namaati jechuudha. Homaayyuu garaadhaan hin qabdu. Kanaaf waaqni irree ishee laaleeti wanna isheen barbaaddu wanna isheen yaaddu wanna isheen jaalattu kan godheef jechuudha. Kanaaf sinis homaa garaa hin qabdan taananii akkanatti siniif guutaa jechuudha. Akkanatti siniif guutaa Waaqayyo wanta garaa keessanii siniif haa guutu wanta yaada keessanii siniif haa guutu sinin jedha. Sabboontuu fi jiraa baga gammaddanii Adaamatti immoo dhufnee sirritti sissimanna jechuudha. Kanaafi gammachuun keessanii gammachuu keenya warri gammaddan immoo asumaan gora isiniin jedhaka.